guyyaa seenaa qabeettii tokko irratti dhalataan Afrikaa tokko gara baankii Dubaay isa guddaatti seenama. Amala gaariin tasgabbii gadi of qabuun fi dandeettii dubbii guddaa qabuun yeroo gabaabaa keessatti hoogganaa baankichaa waliin michummaa cimaa uume. Guyyaa walitti dhufeenya isaanii tokko irratti dandeettii cimaa falfala adda addaa akka qabuu fi dandeettii kana fayyadamuunis maallaqa dachaa lamaan guddisuu akka danda'us hoogganaa baankichaatiif ni hima. Hoogganaan suni waan nageen kan burjaaja'ee fi rifatee ta'us haala dandamachuu hin dandeenyeen namicha kana waan hawwateef yookiin jaallateef dandeettii isaa tokko tokko arguu akka barbaadu itti hime. Erga falfala isaa sana argee booda maallaqa guddaa gara herrega baankii isaatti akka dabarsuuf itti hime. Hoogganaan baankii kun waan dhalataan Afrikaan kun itti agarsiise ajaa'ibsifatee doolaara Ameerikaa miiliyoona 200 fi miiliyoona 40 gara herrega baankii namichaa kanaatti dabarseef. Ganda baadiyyaa xiqqoo maaliirraa ka'ee baankota Dubaay namichi saamee duwwaa godhe kun namichi kun falfala yookiin moortuu akkamii fayyadameeti kan jedhu raajii ajaa'ibaa raawwate namoota hedduuf barreeffama asoosama barreessa tokko keessatti barreeffame malee dhugaa wanta uumameedha jedhanii amanuun waan nama rakkisu ta'eera.